যেতে আমি সব মা আনু পেলাম এই রাতে মেশা উঠা কাপড়টা দি ওরে গুন হার কপি মালের জিরতো আর কপি নজর গামে ওল বেলাম নিজের কপম নিজের naannoo kumtaala 15 hanga kumtaala 10 cirataa turre jechuudha buna kanarraa. Isaa kanaa booddee bunni kun gabbu'aa dhufe kumtaala 4-5-3 gad dhufe gaafa ni jedhu bunni kun qancareera umuriin isaa deemeera naqa kun hafeera waan ta'eef jennee gara buna kana gamashuutti galle jechuudha. Amma haala ittiin adda baasnu naa kaastanii jirtu jechuudha. Buna dulloome akkamittiin akka adda baasnu ulaagaa isaa naa kaastanii innis inni jalqabaa umurii isaatiin adda baasuu dhattanii inni biraammoo callaa yoo hir'isa. fakkeenyaaf waggaadhaa waggaatti akka gadi bu'aa deemu callaan isaa naa kaastaniittu jechuudha. Haa ta'uuti erga kana murteessine yeroo akkamii immoo buna kana gamashuutti adeemna. Buna kana gamashuu fi deemnu ulaagaan ittiin gamashamu kana bunni kun yeroo itti gamashamu yerootti callaa sarraa funaannannee kaane utuu bokkaan hin roobiin yerootti gamashamu jechuudha. Yeroo sanarra gamashina bokkaan dhufeetti hin roobu yeroo sana gamanyee yookaan ala sanammoo deebi'ee akka inni lalisuufillee lata isaafillee gaarummaa qabaacha sababni buni dulloomee addatti hin baafannu maali yoo jettanii buna kana gaafa ilaaltu dameensaa mataansaa dhabeeraa jechuudha. Iddootti firii laatu dhabeeraa irraa gogee irraa harca'eera waan ta'eef bunni kun dulloomuu isaa beeksiseera waan ta'eef hin gamanyaa neetuudha kan inni irratti murteessine jechuudha. Akkuma isin naa kaastanii ulaagaan isin itti adda baasattan kun ulaagaa sirriidha jechuudha. Inni jalqaba haala qilleensaa irratti hundoofneetudha kan buna dulloome kan adda baasnu jechuudha. Naannoo gammoojii fi badda daree qilleensa garaagaraa jiru miti isaan keessatti naannoo baddaa fi badda dareetti umuriin muka tokko waggaa 10 hamma 15 yoo ta'e bunni kun buna dulloomaa keessatti ramadamaa jechuudha. Buna dulloomaa jedhamu qofa immoo miti callaa hin kennu yoo ta'e firii hin qabu yoo ta'e akkasuma immoo dameen yoo gogaa ta'e akkasuma illee callaa hin hir'isa yoo ta'e waggaadha waggaatti callaan isaa hir'isaa deema yoo ta'e callaan dura bara jalqaba argatanii barataan. Akkasuma sadarkaadhaan hir'isa yoo ta'e akka umuriin isaa dabalaa deemu callaan isaa hir'isa yoo ta'e mukti kun yookaanis immoo bunni kun gamashuun barbaachisa. Yeroo tokkotti buna ammam gamashuu dandeenya meesti? Yeroo tokkotti buna amma gamanyu nama bal'ina baay'ina lafa bunaatu murteessaadha. Amma ani buna kana iddoo 3tti qoode jechuudha. Amma gaafa ilaallu buna kana sadarkaa kanarra deemee geenye jechuudha. Garasii waggaa 2dha ittiin gamashee. Amma waggaan lama tokkoffaa moo isa kanadha amma immoo isa darbe kanadha amma sadaffaadha. Bunni kun kan waggaa 2dha jechuudha. Amma fakkeenyaaf bunni kun waggaa 2ffaa fixaniiru jechuudha. Kun waggaa 2ffaa fixeera inni kun immoo kan waggaadha jechuudha. Gaafa ilaallu buna kana guddinuma isaa gaafa ilaallu namni illee dhugaadhaan jedhu kan waggaadhaan jedhu guddataa jechuudha namatti tolaa jechuudha baay'ee. Kanaatiif kun kan waggaa 1dha
kawaga sada fasa moga masufi tadema kanjiru kana dacho kawaga dan kodani jirto chuda yotikati bakasadi to kodani to buna kesen iya kan baradarbe baralama gamashtani to chuda kan baradufu mo kame mesti kan barakana gamashamu kana mai tadema den tan jirtani chuda kan barakana buna kana kana ga karor sai jiracho da amma gara gamashu tadema jiracho da gamashun dura mo meshonni no barbaish tanjo isan kana de fatani jirto iya de fanne jira ko na takarsi sudan de sore iya to kufarati magasi faya damna chuda magasi kana mo wayin ankoli kana chuda wayin mo abidangu gubame to itifaya damna unye chuda kana ankoli da matte itingini magasi to kama chuda kuni mo duniya adama kuni mo duniya adama jirma kana ti so na chuda jirma ikulkul lesi ne bodde gama ina chuda ramurra chu amuka kana ra guna kana ra chu maga kopin dursa murudur dursine faya damnu malfa gafa dursine kopi kana muruda fitta demnu jalqaba magasi furanna ittanemo ankoli kana yo ankoli ni jurutai abidanis fayadamuni danda kibriti dani amma yero kana ani ankoli kana na fayadama chud ankoli akasakas godeni ar dobira da mura ole wanta ebo kuba kanda barsine fechud eddi kana ankoli am fayadame magasi kana tarage bodde muru e galla echud tolega amma mo sanitizer kenya dibanera kanittanu muru da wantefi kallatti kamitti murame na tagarshi dandesu ene kallatti ti muru ka bafkipa murachu karaka bawun karakipa gadi buna abalaka murachu gafa malaka muru kanammo wani fayadamu qabachu aduni kallatti anu fe karamurame kanen argocho dugda saati gale gale jira wantef kananu fayada ni kulmo kanamnu barbachi sechu umnana ma mije fatani ture e amma umnana ma mije fadera jo leni kudo jo wantef fanina kabo dandau kotta jo amma ka muru e gallachu da kana akatti murachu da ala kana murre kunnetu jole kan baga ne kabu fuda ne kane kawo chuda abala kare kana ramurre kanu kana mal fayada yo je da mata e wani fayadu tokko bukkan kana ranta awo choga fa mala kamura me chuda lamma famo adunum tille gar adun bof gar aduni litu rawo ta e adu gube buna kana mi dudanda wanda e baballe indi kana fayada chu amma adun bukke kana ala di umo bukke kana ni tiba man wanda e wami du tokko bukko cho bukkan ni ranta awo kana fayada chuda bala kamurun sunu mocho adem sinu afi mal kana rat adem sinu kana rat nu afi pestali go chuda de nyacho mata sarat kana sinu kastani akuma jirutu te wanti dabalata askesati bekamu kabu pestalen kuni fayada ni kenu da chuda ni jalka ba buna kana kanu gamash ne yoro klesa bona te da chuda kana chu yoro bokkan injire da wanti jirmi kuna kanu jala mi damne pestal kana tigo na chuda ni jalka ba ilbison ni gara gara ufani asira kan kubanne jirma murame sarra akkan kubanne fida ni lamata ammo bona da wantef evaporation yokanism hurke akan umnef kesa bishan qamasa kesa te oldufu hurke akanu jalan bannef ishe kananto annachuda kande balata kanbranimmo wonne nasrati mutan yokanismo lati won asrati ban dafani akka nubiklanif gargara jechuda amma ka buna kenya gamashu buna warrafan kanachuda akuma kana tanga mashe wolinga chuda faniye chuda kanati kanarra akkazote bor distane sitifune kana gamanye ke sabau dende nyae chuda arraga olma kenye ke setti mutanno buna dullo mi gamashu sinarra fudande ke set wanto ta buna gamashu barbaish me shawon gara gara akkasmas halatin gamashnu yero kama ka gamashnu kallatti kame na ka gamashnu fi malakamitin mo gamashne buna kan akatumur sinarra wan fudande fi galata gudda qabdu jechuda akasuma bunawan hafi qote bulan hafi kambra qote bulan akakeesani gandakeñe kees jironde mutanno sinarra fudatani akkuma keesani bunagamashu ademsa kanan akat deman jenna kanonu kennitani gudda galatoma esinin jenna esinin gudda galatoma esinin jechu marbada ashi esinille Oh,